Guyyaa lamaan dhiyoo tana dabre keessatti wajji ilaalle ture. Arra roga lamaanii arruknu thaanii min arkaanil iimaan. Arkaana iimaanarraa roga lamaanii al-iimaanu bil malaayika waan ji'u laallamee duuba. Malaayikatti amanuu jenna. Arkaana iimaanaa namni ijoollummaan qara'e, alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Laakiin dubbii ajaa'ibaati, mee hoggaa wajji laallee namni gurguddallee xixiqqalleen waan irra deebi'ee laaluu nama barbaachisu qaba duuba. وهو الإقرار الجازم بوجود عالم غيبي ذكرهم الله عز وجل في كتابه. ملائكة أمنوا جيتشون هو الإقرار، ati waan tokko sabachiisuu qabda, sabachiinsa murtiin keessa jirtu, biwujuudi caalamin ghaybii, caalamni tokko kan nuti hin argiin jiraachuusaa, ka Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana isaa keessa dubbate, ka nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam hadiisa keessa dubbate, maqaan isaanii malaayikaa ka jedhan, caalama akkanaatu jira jedhanii amanuu jechuudha. Nama jireenya malaayikaa moromuutu jira. Warra jireenya jinnii moromuutu jira. Kana biraa'uu dabree jireenya Rabbiitu warra moromuu jira duuba. Warra jireenya Rabbiitu moromuu jira duuba. Tanaaf Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala alladhiina yu'minuuna bilghaybi wa yuqiimuuna as-salaata wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun wanni jedhee bilaashitti miti duuba. Ghaybi jechuun maa ghaaba anhum jechuun waan namarraa dhokate takkatti warra amanu. Amma caalama malaayikaa waan jedhan ghaybiitti amanne duuba. Ghaybiidha, waan nuti agarreemi, waan nurraa dhoysaati duuba. Amma izan malaayikatti amanuu jechuun maal jechuudha? Caalama tokko ka malaayikaa maqaan isaanii jedhamu, ka jinniin ta'in, ka insiin ta'in, ka nurraa dhokate, kan nuti arguu hin dandeenye, har'a duniyaa gubbatti caalama santu jira jennee qalbii teenya keessa waan kana sabachiisuudha, shakkii takka malee duuba. Itti amanuu jechuun maanaan kana duuba. Wal malaayikatu jam'u malakin, malaayikaa yoggaa jedhan hedduu malaayikaa jedhaniini, tokko yoo ta'e malak jedhaniini. Yajibu iimaanu, iimaanni dirqama taha, waajiba, bikulli maa warada fi lqur'aani wassunna saxiiha, waan aayaata Qur'aanaa keessa dhufee fi hadiisa sahiha keessa dhufe, min awsaafihim, fakkii malaayikota kanaa. Malaayikota tokko tokko hadiisatti fakkii isaanii kanuu himamee jira, bifa isaanii, akkaataa isaanii duuba itti amanuu qabna. Wa asmaa'ihim, maqoota isaaniitis hujii isaanii wajjiin duuba. Malaayikota garii ka hujii isaanii nu himamee jira duuba, akkuma sanitti dhugoomsinee itti amanuu akka qabnu duuba. وذلك حسب ما يلي، akka amma asii gaditti dhufuutti jiru, dhufuu deemu kana akkanatti itti amanna duuba. Hum khalqun min khalqillaahi, malaayika jechuun uumaa takka ta uumaa Rabbi irraa taate. Khuliquu min nuur, ifarraa uumaman duuba. Ajaa'iba! Aadam akka jedhe Nabiin sallallahu alaihi wasallam, khuliqa Aadamu min turaab wa khuliqa aljaannu min maarijin min naar wa khuliqat almalaa'ikatu min annuur wa khuliqa Aadamu mimma wusifa lakum. Akkana lafziin hadiisaa duuba. Aadam waanuma isinii himne sanirraa uumame, biyya irraa uumame duuba. Ibliis janii abbaa jinnii san, abuljaanni Ibliis ka janiin kun abbaa jinnii fi shayaaxiinaati, jaarsa guddaa sani jaannii janiini. Wa khalaqal jaanna harab biyya san duuba. Ibliisis ni janiini. Inni kun bilbila ibiddarraa uumame jedhe Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Khalaqtanii min naarin hin jenne inni ufiifu, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min xiin. Aadam horofarraa uumte, ana ifarraa na uumte, akkamitti deebi'i ifaan kun dukkana biyyee tanaa sujuudinaan jettaa? Rabbi ifaatu darajaa irra qabaa je'e duuba. Aangoo itti dhagayame, waa nama dhagayamuu gaarii miti. Namni yoo of dhaga'ee of dhageenyan kasaaraadha. Of dhaga'uun barbaachisu. Amma hadiisa sahiha san keessatti malaayikaan nuurarraa uumamte, Ibliis bilbila ibiddaa sanirraa uumame. Aadam biyya irraa uumame. Aalamni sadeenuma kanaa jira duuba. Waan beeyladaan ta'in aalamni aqlii qabu aalama sadeen kanaa jira duuba. Aalama tokko maqaan malaayikaa jedhaniin, tokko aalamni jinnii jedhaniin, jinnii insiin jedhani. Jinnii fi insiin faallaa waliiti duuba. Jinnii fi insiin dhiifama wajjin caalaa bakka takka silaa dheeyteeti. Waan kana fudhattee jazakallahu khayr. Eewa barakallahu fiik. Aalamni kun tokko jinni jedhanii, tokko insii jedhanii, tokko malaayikaa jedhanii, aalamni sadeenuma kana jecha ka ruuhii qabu kun beeyladaa fi bineeyyii fi waan bararuu fi waan Rabbiin keenya uume subhaanahu wa ta'ala. Agartanii ilaalamma duuba, aalama akkanaa tokko ka Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala ifarraa uumeetu malaayikaa ka ja'amu jira. Wahum kiraamun barara. Duuba malaayikaan kun ajaa'iba qabani, ummata kabajamoo barara, Rabbii isaanii sodaatan, mu'mina. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum, waan Rabbiin ajaje tokkollee kan khilaafne, wayafcaluuna maa yu'maruun, waan Rabbitti ajaje warra dalagu. Aalama tokko ka aalama ilma jismun laxiifuun, qaama tokko ka nuti arguu hin dandeenye duuba. Aalama kana kan nyaanne kan dhuyne, aalama ajiib duuba. Akka ilmi namaa itti uumame kana hundarraa faallaadha duuba. Fuudhuu, nyaatuu, dhuguu, hormaata waan jedhamu kana hundarraa Rabbiin faallaa godhe duuba. Akkanuma heddummeessee uume duuba. Akkam jedhe Nabiin sallallahu alaihi wasallam? Axxati samaa'u, samiin tun akka sireen shiboo haa ta'uu, sibiila haa ta'uu, muka haa ta'uu, sireen yoggaa namni itti ulfaate akkam jetti? Sawtii qabdi, sawtii xixixixiyyuu agarsiifti duuba. Samiin akkana qiiq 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 jette jedhe Rabbi Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Wa huqqa lahaa, dhuga qabdi haa qiiq jettuu jee duuba. Maa min mawdi'i arba'i asaabi', bakki quba afur akkana kaayan hin jiru, illaa wa malakun saajiduun, malaayikaan sujuudatti jiraatu malee jee. Bakka hammanaan agartu malaayikaan sujuudu rakkisee jee duuba. Kanaaf samii ulfaatee samiin qiiq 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 jette jedhe Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Idan aalama bal'aa Rabbiin akkanuma uume duuba, ni uume duuba, khuliqu. Aalama kanaatu jira, subhaanallah. Waan ilmi namaa nuti feenu kana, nyaata, dhugaatii, hirriiba, dadhabbii, fuudha, ilmaan, aalama kanarraa kophaadha duuba. Aalamni kun isaan hin gammachiisu. Maaltu isaan gammachiisa? Ibaadaa Rabbiiti duuba. Cuftinuu ajaja Rabbi itti kenneen dhaabbatan duuba. Wa innaa la nahnu saaffuun wa innaa la nahnu musabbixuun, akka ayaata keessa juusan duuba. Tasbiiha hafarsa. Ka dhaabbataa dhaabbata hafarsa. Hundi waan Rabbi itti kennee dalagan duuba. Aalama malaayikaa akkanaatu jira. Laa yacsuuna Allah maa amara wa yafcaluuna walidhaa yajibu mahabbatuhum wa ijlaaluhum. Orma kana kabajuun, jireenya isaaniitti amanuun, isaan jaalachuun dirqama tahaaya. Li'annahu gabroota Rabbiiti duuba. Istighfaara nuu godhan gad deemnee laalla duuba. Hum abiidun min abiidillaah, gabroota Rabbiiti. Marbuubuuna lillaah, akkuma nuti Rabbiif bullu Rabbiif bulan duuba. Aangoon isaanii gabroota Rabbiiti. Rabbumaa darajaa kenneef, hin gabbaraman, hin kadhataman duuba. Mikaa'il, Gabri'eel laa, tokkollee nuu hin abbadaman duuba. Gabroota Rabbiiti. Ufiifuu Rabbi gabbaran duuba. وصفهم الله بقوله، ربنا كان جيت واي ساني دبت قرآن خيت: يسبحون الليل والنهار لا يفترون. Halkanii guyyaa Rabbii qulqulleeysanii tasbiiha godhan, hoggu takka hin hifatan jedhuba. Hoggu takka hifannoota qaban akka ilma namaatiimi, hin dadhaban, hin rafan, hin hifatan duuba. Aalama kophaati duuba. Nuti aalama malaayikatiimi, aalama basharaati duuba. Fedhii 100 caaceessinee deemna duuba. Yoo dhugaa marxifanne gabricha kanaatu malaayika irra jabaadha duuba. Gabricha mu'minaa kana duuba. Li'annahu malaayikan uumaan isaanii waan adda addaatiif isaan hin kakaaftu duuba. Gabrichi mu'minaa kun kama fedhiinsaa waa 100f isa kaaftu. Waan kana marxifatee injifate malaayikaa sanii gadiimi, malaayikaa sanii irra jabaa malee duuba. Rabbii isaa biratti duuba. يسبحون الليل والنهار لا يفترون. وقال سبحانه وتعالى عنهم: يخافون ربهم من فوقهم ويفعلون ما يؤمرون. ربي في صداتا وان اتي أجج من دلقن دوبا، أجج tokkon golon machiisan duuba. Malaayikaa Rabbiiti duuba. Subhaanallah, ka ilma namaatii miti. وقال سبحانه: ومن يقل منهم إني إله من دونه فذلك نجزيه جهنم كذلك نجزي الظالمين. نما ملائكة خنرا أنا تقبر ما رجي إبد جهنم إسا أزبج ربين. ملائكان ورقبر مومي، ملائكان قبروت ربي، هم عباد مكرمون. قبروت ربي ورا ربي إسان كبجي قبروت سني دوبا. أكنتي أمنا دوبا، أكنا هقا ملائكتي أمنو، أكنتي أمنا دوبا. الإيمان بما ورد في أسمائهم في القرآن والسنة. مقوتا ثاني قرآن في حديث خيست في إسرافيل ومالك ونكير ومنكر. مقوتا كتوكو حديثة في قرآن dhufee jira. Malaayikota maqaa yaamame hadiisa keessaa fi Quraana keessattis san akkuma inni jirutti maqoota isaanii san itti amannaaya. وأن بعدهم قرين ثاني أفضل من بعد، قرير caalan duuba. Akkuma ilma namaa kana, akkuma ilma namaa wal caalchise, ambiyaa irra caalaa ummataa godhe, ambiyoota Rabbi. Warra ambiyatti aanu sahaabaa ambiyoota irra itti aanaa godhe. Akkuma san warra itti aanu darajaa kenneef, isaan kanaafis darajaa kenneef Rabbi سبحانه وتعالى. من أفضل بعضهم أفضل من بعض، gariin isaanii gariirra caala. وأفضل الملائكة جبريل jedhaniin duuba. Malaayikota irraa caalaan Jibriiliya. Ammas maal jee? Gaaf tokko Jibriil Nabi dhufee صلى الله عليه وسلم: ما تعدون أهل بدر فيكم؟ Warra Badrii kana akkamiin lakkooytanii jeeni. Warra guyyaa Badrii duule san, duula dura taarika Islaamaa keessa godhame, warra duula san dhaqqabe maal jettanii, akkamiin laaltanii jennaan, من أفضل الناس nabiin keenya jeen صلى الله, irra caalaa ummataa jennee laallaa jeen. وكذلك من شهدها من الملائكة، warra malaayikarraa guyyaa Badrii dhufe من أفضل الملائكة laallaa jee Jibriil duuba. شوف, malaayikaan walii ol qaban duuba. الله يصطفي من الناس رسلا، من الملائكة رسلا ومن الناس. من الملائكة رسلا، ergaalee Rabbiiti warra filamee jira. ومن الناس، walii ol darajaa qabanii. Jibriil ammoo أفضل الملائكة jedhaniini. Akkanatti beekanii itti amanuu barbaachisa. نؤمن بأن لهم وظائف قد كلفهم الله بها. Hujiilee Rabbiin isaan itti ramade qaban jechutti amanuu barbaachisa. Malaayikoonni kun duuba gariin isaanii hujii Rabbi isaan itti ramade qabaniya. Jibriil amma fakkeenya yoo fudhanne, موكل بإنزال الوحي على الرسل، waxyii ambiyoota irratti buusutti ramadame Jibriil duuba. Nabi Muhammad irratti صلى الله عليه وسلم waxyii buuse, ambiyoota dur dabre irrattis duuba. هذا الناموس الذي نزل على موسى jee Waraqaa ibnu Nawfal. Gaafa Nabiin صلى الله عليه وسلم dura waahiin itti buutee amrii waahii tana wallaalee, maaltu na dhufe je'ee, namticha tokko ka Arabaa kana saarome ka waa'ee kitaaba dur dubbisu bira dhaqe. Waraqaa ibnu Nawfal jedhanii Nabi faa wajji firummaa walii qabane. Mee akkam taate, maal agarte jennaan, akkana akkana akkana, namni tokko na dhufe, akkana naan jee, iqraa naan jee, akkana na godhe. هذا الناموس الذي نزل على موسى jeen duuba. Aboo, kuni Jibriil Muusa irratti bu'ee jeen duuba. شوف, ambiyoota Rabbii wahyii kan Rabbuusaa ture Jibriil jedhaniin. موكل بإنزال الوحي. Quraanni bakka hedduutti hoggu takka روحا من أمرنا jeen, ruuxii godhee maqaa isaanii. والروح، تنزل الملائكة والروح، والروح جبريل. Laal, Jibriil ruuxii dhachiisan duuba. نزل به الروح الأمين hoggaa jeeyoo, Jibriil ruuxii amana, ruux jee yaame. على قلبك لتكون من المؤمنين وتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. نزل به الروح الأمين وهو جبريل. كانوا كلامي جبريل ملائكة خيسا ورا هجي تكا تكا رمدمي جرا جيتشو تنا بيخو قبل. نزل به الروح الأمين. Alaa qalbika litakuuna min almunziriin. Kunoo laal, ruuhul amiin huwa Jibriil. Akkanatti beeynee amanuu nu barbaachisa. Israafiilii jira. Huwa muwakkalun binnafkhi fi suuri. Garrii afuufuu qofatti ramadame inni. Qiyaamaan taate jee afuufuu qofa. Nabiin maal jee sallallahu alaihi wasallam? Kayfa an'amu wa saahibul qabri qarni qad iltaqama alqarna wa huwa yantadhiru al-idhna jedhe nabiin sallallahu alaihi wasallam. Akkamittiin qanani'a, qananii maaltu naa jira jedhe. Namtichi garrii afuuf guyyaa garriin uumamte irraa afaanii qabatee taa'u jira jedhu. Afuufi jechuma eeggata, lafa kaayee taa'utti hin jiru. Yeroon ajajameen fuudha jeen keenye eega uumame akkasuma qabatee taa'u jira duuba. Dalagaa biroo hin qabu, dalagaan isaa takkii jira duuba. Bismillah hin dadhabu, hin rafu. Tanaaf malaayikaan uumaa kophaati siin jaa. Uumaa dadhabuumi, uumaa rafuumi, ajaja rabbii hojiitti hiikan duuba. Wanni inni eeggatu afuufii san, afuuffaa nama fixxu dachirraa isii san afuufuu qofa eeggatu jira duuba. Israafiil jedhaniini saahibul qarni jedhan nabiin. Miikaa'ilii jira. Kuni Miikaa'il kun muwakkalun bilqaxri, waa'ee roobaatii fi waan kana kana ramadamee jedhan duuba. Duumessa samirra olii gad yaa'u kanaa fi ahwaala kana gizee roobaa kana ramadamee jedhan. وقد جمع الرسول صلى الله عليه وسلم بين هؤلاء الملائكة، ملائكة أما لكوين خنا نبي كين صلى الله عليه وسلم حادثة tokko gartee ka yeroo salaata leeylii eegalu du'aa'ii san keessatti nabii wali qabe: Allahumma rabba Jibriila wa Israafiila wa Miikaa'iila, faaxira as-samaawaati wal ard, عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. حديث صحيح مسلم. Hadiisa kana keessatti nabiin jara kana maqaa isaanii lakkaawee, yaa rabbii Jibriil, yaa rabbii Israafiil, yaa rabbii Miikaa'iil jee duuba. Asma'a malaayikota gurguddaa kabajamooti maqaan kun duuba. Akkuma nabiin keenya dubbate kan sallallahu alaihi wasallam, warreen kana bifa kanaan itti amanna duuba. Maaliki jedhanii jira tokko, Maaliki jedhaniini muwakkalun binnaar, wardiyyaa jahannami kun duuba. Rabbiin Quraana keessatti dubbate: wanaadoo yaa maaliku liyaqdi alaynaa rabbuka qaala innakum maakithuun. Maaliki jedhaniin khaazinu naari jedhaniin, wardiyyaa ibidda jahannam duuba. Warri jahannam maal jedhan jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala godhin: wanaadoo yaa Maalik, yaa Maalik jedhaniin duuba. Aboo Rabbitti nuu himi, haa murtii nu godhu, azaaba kana dadhabanne, haa murtii nu godhee wahuma takkaan akka dhuman faa gartee akka dhabamnu haa nuu godhuu jennaan, qaala innakum maakithuun jedhan. Wanni akkasii hin jirtu, isin asuma keessa turoodha, akkanuma keessa turuu teessanii. Maalik kuni malaayikaa tokko ka wardiyyaa jahannam tahe. Warreen akkana maqaan isaanii dhawamee hujiin isaaniitis himamte kana akkuma himamtetti itti amanuu. Warra biroo ka haqaarumatti Rabbiin malaayikaa nu kenne haqaarumatti itti amanuu. Ummanni bal'aan Rabbii ka Jibriilii fi Miikaa'ilii fi Israafiilii fi jinnii siin beeyne malaayikotuma Rabbitti amanuun jumlatan wa tafsiilan ni gayaaf duuba. Asii dhaynee ummata tokko tokko humaan beeyne saniin yoo akkatti amante malee imaanni kee sirrii miti jechuun hin ta'u duuba. Jumlatan walu haqaarritti illee tokko tokkotti illee malaayikaa Rabbiitti amanee akka malaayikaan jirtu jennaan sanuma Rabbiin irraa qeebala duuba. Warreen beekoos bifa kanatti amanuu barbaachisa. Amma malakul mawt, malaayikaan ruuhii namaa fuudhu, faqad ishtahara inda alcaamma, ummata bal'aa biratti maqaan isaa Izraa'il jechuun beekamee. Azraa'il kana namni hin beeyne wallee ni hamaaf ni sodaataniinsa, namni maqaa isaa hin beeyne hin jiru duuba. Malaayikaa biroo wallaalan malee kan nama jeesu kana kan ruuhii namaa fuudhu kana namuu ni beeka duuba. Maqallee beekan Izraa'il janiini. Maqaa kanaatu isaan biratti beekamee je. Laakiin hadiisa sahihatti, aayaata Quraanatti Azraa'il wanni jiru kun hin dhufne duuba. Malakul mawti jechumaan dhufe duuba. Qul yatawaffaakum malakul mawti alladhii wukkila bikum. Malaayikaa nama ajjeesu ka du'atti godhame santu isin ajjeesa ji'iini jechumaa Quraan dhufe, malakul mawtumaa dhufe. Kana malakul mawtuma kana fudhannee akkanuma itti amanna duuba. Azraa'il jechuun waan of cinqinu jiru duuba. Hadiisa sayyatti waan hin dhufneen duuba. ولذا نكتفي بما جاء في القرآن من أنه ملك الموت. أنكر ما أمنا خلا دوبا. كما في قوله تعالى: قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون. ربي ملك الموت جملة إسرائيل جنة maqaan isaa malakul mawti, namticha malaayikaa ruuhii namaa fuudhu jechuma malee, maqaan Azraa'iliin sun namuma biratti beekamte malee waan sahiha tokko irratti hin jirtu jaan duuba. Kana malaayikaa ruuhii fuudhu jenneetuma amanna duuba. Malaayikaan kunneen kun warra Rabbiin maqaa isaanii dubbate. Malaayikota irraa warra arshii baatu jira jedhan, hamlatul arsh alladhiina yusabbixuuna bihamdi rabbihim wa yu'minuuna bihi, warra Rabbi isaanii qulqulleessu haa Rabbitti amanu, ويستغفرون للذين آمنوا، ور أمني في استغفار قدن، الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم لال ويستغفرون الذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم. لما ملائكنا كان إيبفت يا ربي دچي سمي قبو، يا ربي ور أمني أرى ربي، يا ربي ور توبة قولي أرى ربي، يا ربي جنة باي لما سيدسن خنيف مؤمن توتا إيبسن نما سيبسن جالت ود هاي نما كدو أي سيقولوا خاتو ما كفلف. ملائكان أمس دعائي ملائكتي في دعائي تنجي تكامي. سبحان الله، ورّه قتك ربي تكان دلاوينغا خناتو مؤمن توتا خنا استغفارا قولتوا. حملة العرش جرى ور عرش ربي بأت ملائكة، ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية أكجو قرتي ور كنا جرى قرآن لسان دبته. ومنهم الكرام الكاتبين، كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. ربي جي كرام كاتبين ملائكة خبجمو خا كتبا لا لا خا قبرتشا وان النجو ختبا دوبا. وإن عليكم لحافظين، ملائكة إسن أيدو جرا كراما كاتبين. ورين كنون دي ملائكة ملائكة خنا كانت أكا خورا دبتا مخنا بفخنة تأمنوا. ومنهم الموكلون بحفظ الإنسان، ورنما إيه قلت رمضان يجرا يتعاقبون فيكم ملائكة بالليل وملائكة بالنهار. ملائكة سنير والتريفة النبي صلى الله عليه وسلم هل كان في قيادوبا ملائكة ور قيا إيجو يقام ما فتة أسرة والجرجيران. سبحان الله، أمر أجيب صلاة أسرة في صلاة الصبر والجرجيران جدوبا ور بولي صبرة جرجيرة.